hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa har'ammoo kan wajjin ilaallu namni tokko seera YouTube cabsee yookiin ittiin bulmaata YouTube cabsee yeroo monetaayiziin irraa fudhatamu yookaan yeroon kaffaltiin irraa fudhatamu attamitti akka iyyannoo wajjin ilaalla. Mee wajjin ilaallu ji'a tokkoo fi adaba jechuudha. Ji'a tokkoof nama adabeeti. Isa booda guyyaa ji'a sanaa gaafa ga'u irra deebii iyyadhu jedha jechuudha. Erga kaffaltii yookaan monetaayizii namarraa kaasee booda attamitti akka iyyannu ilaalla. Sirreessi jedheera. Kunoo sababiin kaffaltiin irraa fudhatameef kunoo as jira. Sababiin isaa kunoo as jira. Viidiyoo namaa otuu homaan jijjiiriin, otuu homaan irraan hir'isin, otuu homaatti hin dabaliin akka jirutti gargaaramte jedhee adabee achiitii editii godhii jedheeti. Noovambarii 20, 2021 kan inni adabee. Baatii tokko guutuu adabeeti kunoo Disembar yookaan mudde 2021 itti iyyadhu edee. Kunoo gaafa guyyaansaa ga'uu amma abbaan kuni iyyachuuf deema jechuudha. Har'aa mee attamitti akka iyyatu waliin ilaallu ennaa. Kunoosee cuquliisaan jirtu kana re-appilaay jechuuni monetaayiziin kee yookiin kaffaltiin kee bakkatti akkasiif deebi'uu fi irra deebi'ii iyyadhu jechuudha. Hiikni isaa jechuudha. Afaan keenyatti yeroo hiikuudhaaf yaallu isa booda ni tuqna jechuudha. Amma re-appilaay yookaan irra deebi'ii iyyadhu yeroo jennu hin iyyanne. Achiitii maal jedhee kunoo maal jedhee irra deebifnee iyyannaan kee fudhatameera. Kunoo fudhatameera. Chaanaaliin kee amma ilaalamaa jira. Hanga ji'a tokkootti imeeyiliidhaan si beeksifna waan irra geenye. Amma keessa deebinee ilaallaa. Isa si adabne sana akka sirrateef hin sirranneesaa. Kunoo yuurri appilikeeshinii isaan darriviyu jedhe amma daqiiqaati iyyatte kanaa jalqabee irra deebi'ee iyyannaan kee fudhatama godhateeraa. Garuu darbuuf dhiisuu kee yookaan iyyannaan kee gara kaffaltiitti deebi'uu kee imeeyiliidhaan si beessifnaa. Kunis ingoo ji'a tokko keessatti si beessifna jedhee yookiin guyyaa tokkottis ta'uu danda'a yookiin sa'aatii ja'attis sa'aatii afurittis ta'uu danda'a yookiin immoo 7 guyyaa 10 ta'uu danda'a kan innitti deebii kennu. Kun immoo garuu baatii tokkoo gadi jechuudha. Yoo baay'ee ture baatii tokkoo kanaachi isaa gadi ji'a tokko keessatti si beeksifna. Imeeyiliidhaan si barreessina. Murtii keenya akka ati kaffaltiitti deebitee fi akka irra deebinee immoo si adabna kan jedhu jedhee kana fakkaata jechuudha. Akkaataan itti iyyatanii waan nu daawwattaniif galatoomaa. Yeroo hundumaa nu daawwadhaa. Sheerii gochuu, sabiskiraayibii gochuu, yaada keessan nu barreessuu, laayikii gochuu keessanii akkuma kanaan duraa itti fufaa. Kabajamaa ulfaadhaa jiraadhaa isiniin jennaa. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Koraa bulaa deebbanaa jennaa.